Eh, Gaafii keenya ka jalqabaa gaa insha Allah salaamata haa isin gaafatu erga saniiti irra deebinee eegallaa jiru. Obboleessa kiyya amaan bulchaa. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أستاذ أقسم أسور الدل جرتانس. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Mee insha Allah arga hayyama rabbiitini gaafii yeroo muraasa waliin turra namni jilatan taaptaap qofa jabaadhaa akka namni nuu deebi'uu godha insha Allah sheerillee. Warri firii viidiyoo joo kanaa yoo maal jetta? Rakkoon hin jiru viidiyoo barbaadanii garuu marfee harkarra na jira natti gammada warri soodda. Akkam? Jechuun marfee fudhadhabe marfee fayyadama. Mee yeroo takkaaf? Mana yaalaa deddeebi'aa gaa torbee lama akkas. Ammallee sirraan dhaabbanne? Ustaaz inshaallah keer itti fufaa asis sagandaa. Isaa wooqa. Hin bahin dhiise. Hayyee bismillah. Amaan bulchaadha maqaa tiiktookaatii. Amaan bulchaadha maqaan isaa guutuun eenyu? Eessa dhalate? Amantaa maalii hordofuu ture ka jiru irraa inshallah nu eegala. Ayyee maqaan kiyya inni sirriin isuma kana maqaan dura du'e Amaanu'eeli sun kiristinnaa waliin bade. Maqaan inni sirrii islaamummaa keessan naa bahe amaan bulchaa isuma kana. Handhuurri abbaa kootii yoo kaase abbaan koo shawaadha. Bara minilikii sulultaa irraa godina arsii lixaa seenanii arsii lixaatti dhaladhee arsii lixaatti guddadheen. Akkas amantaan kiyya ka duraadha immoo peenteedha. Duuka buutuu Yesuusii ka jedhan san akkasi peentee keessan turen. Waggaa atiilisti xiqqaatee naannoo waggaa 16 akka darasaatti amma tajaajilan kana tajaajilaa ta'ee ture jechuudha. Achi keessatti abbaan koo paasteriidha, haati koo akkasumas paasteriidha. Tajaajilaa achi keessaa ta'ee waggaa 16 achi keessa ture jechuudha. Makaana Yesuus keessa turte? Waldaa? Waggaan 16 kun kan tajaajila kenne. Ani erga dhaladhee amantaa san irratti maatiin kee hundi waan isa amantaa san keessa jiraataniif an amantama san hordofaa ture jechuudha. Akkas. Abbaan kan kee akka tajaajila waldaa yookaan amantaa sanii fi ummaan keetilleen akka turanii tajaajiltu. Eeyyen. Abbaan kee dammoo amma sadarkaa nabiyyuuf hin jedhutti deemeera jechuudha. Okay. Maaltu akka dhugaa tana qorattu yookaan akka waan kana adda baafattu gara islaamummaa osoo hin dhufin dura wanti kitaaba yookaan matsaaf guddisirraa yookaan macaafa qulqulluu sanirraa wanti gaafii sitti tahee mataa keessa deddeebi'ee akka gartee dhugaa barbaaddu si godhe maali? Acha kitaaba keessaa isaa. Ayya gaafii bareeda. Jalqaba ana kitaaba lamaa wal bira qabee akka dubbisu kana na taasise tokkoffaan abbaa kooti, lammaffaan paasteroota, sadaffaan cherchi mandookaa bu'u. Tokkoffaan abbaa kooti yoo isiniin jedhu sobarratti hundaayan. Sobarratti hundaa'an yoo isiniin jedhu wanna kitaabni isaanii jedhu dhiisanii waraqata barreeffatanii dhaqanii waraqata barreeffata irraa lallabaa oolan. Nu tajaajilaa waan taaneef achi keessatti wanti beekuu qabdan jalqaba an dubbisee osoo hin taane akka kitaaba dubbisu kana taasise abbaa kiyya paasterii cherchii ani itti deemee hordofsanii jechuudha. Akkamitti akka hordofu na taasisan sobni daangaa natti ta'e. Tokkoffaa inni maaliidha yoo jettan wanna kitaaba jedhu dhiisanii waan dhuunfaa mataa ofii barsiisaa oolan. Lammaffaa immoo sadarkaa nabiyyiidha jedhanii zayitiin garaagaraa ka bitamu jira. Wanti garaagaraa ka bitamu jira. Kanniin taane kana gurguraa oolla. Zayitii kana addaan qoqqoonne zayitiin kun gurguramaa oola. Isa lammaffaa immoo namni islaama hin taane tokko imaamaa nutti maramaa. Imaamaan erga nutti maramee sobaa oolla. Guyyaa guutuu jechuudha. Namni haarawaa tokko gaafa cherchii alallaa dhufeetiin cherchii keessa seene. Bakka eessaa dhuftee akkamitti dhuftee maaloo taate kan hunda addaan baasnee gaafannee kaane dhaqnee paasterootatti himna. Erga paasterootatti himne ati eenyu Abdurrahmaan eessarraa dhufte
godina Arsii lixaa magaalaa Nageelleeti. Iddoon dhalootaa keessa akkana jedhee inni guutuu iddoo lookeeshinii wanta isa hundaa yoo inni dabarsee nuuf laate nu dabarsinee eenyu laanna paasteroota laanna. Gaafa paasteroota laanne ammoo paasteroonni isa waamanii abbaa makooti ka fagoo irraa achi hin deemu. Gaafa sandammootu waamanii bakka akkanaa irraa dhufte iddoo akkanaa dhufte bakka akkanaati dhufte jedhanii nama saniin sobanii jechuudha. Namni sun dhugaadha jedhee fayyeera jedhee fudhatee gala. Eega fudhatee galee wanti kun soba ta'uu isaa hin baradhe tolchee akka gaariitti hin dubbise akka dubbisu na taasise kitaaba horu bira qabee dubbise. Abbaa koo gaafadhe matama abbaa kooti. Abba koo yaada hafuurri nutti maara jettani. Hafuurri gooftaa Yesuus Kiristoos nu dabarse gooftaadha jettani. Sababbiin nu sobuu barbaachisee maalidha? Ani ergamaa miti. Ani yookiin maleekaa miti. Sababbiin jalqaba nama bakkeerraa dhufu somnee nama kana isin deebitanii gaafachuu barbaachisee maaloodha? Yoo jennuun ilaalcha islaamummaa qabdanuun jedhanii nu reebanii hin sodaan. Ka'umsi amantaa gara islaamummaa dhufuu fi dhugaa dubbisuu na barbaachise tokkoffaan isa kanaa jechuudha. Yeroo gartee isin maqaa iddoo isaa haala gartee inni keessa bakka inni jiruutu jireenya isaa eega gaafattan booda dabarsitanii isaaniif kennitanii isaan achirraa immoo akka nama gartee hafuura qulqulluun itti hime tokkotti deebi'anii nama san gartee ati kan abuluumi ati akka nama ijaanii gaafatanii. Eeyyen nu dabarsinee kennina. Amma namni miliyoon jedhamu hin dhufaa dursinee nama haaraa hin beeknanu. Nama cherchiisan dhufuuf cherchiisan hin dhumne guutuun guutuutti kontirool gooneerranu. Waraqaan illee jira waan ta'eef guyyaa qidaamee barnoota sa'aatii 10 booda jedhanii ka baratamu jira. Ijoollee achi keessa fayyadamtu guddaa xiqqaalee kontirool goonee hin beeknanu. Nama alaa dhufe dursinee qabnaa maqaa isaa guutuu irraa fuun. Lookeeshinii bakka iddoo inni dhaloota isaa hunda irraa fuunee kaanee hooma isaan barreeffannee waraqataan dhadhee jaraa dabarsinu. Jarri dammoo qabatanii wangeela fakkeessanii wangeela keessa waraqaan shummurii barreessanii kutanii harkaan qabatan jira. Wangeela keessa gashanii maqaa isaa guutuu achirraa akka waan wangeela dubbisaa achirraa hafuurri qulqulluun itti himee fakkeessanii dhaqanii nama saniin ati iddoo akkanaa irraa dhufte bakka akkanaa irraa dhufte hafuurri qulqulluun akkana naan jedheera dursee maaltu si dhukkuba mana yaalaa kamii dhaqxe manni kun mana fayyinnaati nama miskiina akkanaatu asii caccabe. Jennee dursinee kan hunda isatti himna jechuudha. Erga kana itti himne inni qabata tolchee akka gaarii qabata. Rakkataadha waan ta'eef rakkataan oomacha bishaan namni bishaan nyaate oomacha bishaanii qabatanii mini. Hundumaa inni bakka tartiiba deebisee nutti hima. Kan inni tartiiba deebisee nutti hime kana dabarsinee isaanii kennina. Erga dabarsinee isaanii kennine isaan dammoo hafuurri qulqulluun natti himeera. Guyyaa hadhaa irraa kaasee namni miliyoon jedhamu as keessa jira. Amma isaa bahu iddoon inni irraa dhalatee iddoo bakki inni irraa bayaa bakka kana jira jedhanii qaxxi godhanii waaman. Iyyaaba wallaahi lazim. Iyyaaba nagaan osoo hin taane u'uu jedhaaba. Maaliifi rakkoo isa dhibde san waaman itti fakkaata. Garuu ka rakkoo isa dhibdee sanii waan hime osoo hin taane ka waan hime osoo hin taane akka maleekaatti fakkeessanii nu sobsiisanii nuti isaanii dabarsinee erga isaanii dabarsameen boodatti itti lallabanii jechuudha. Dhugaa islaamummaa barbaacha kana oofe tokkoffaan abbaa kiyya lammaffaa soba isaa irra na hundeessan sadaffaa kitaaba lamaa wal bira qabee dubbisee jechuudha. Obboleeyyan kabajamtoota fardoftoota maan ergaa inni dabarsuu jiru kana dhageessan namni dhibba afurtamni kuni obboleeyyan keenya warra amantaa biraa hordofuufis warra islaamatiifis sheer naa godha yeroo takka. Barakallahu fiikum sheer naa godha. Nama biraa komataan jiru abbaa isaa taatee sammeenyaaf dubbataa hin jiru garuu dhugaa akkam baru kana taasise je'eetiiti dhugaa jirtu nama amantaa sin amanuu ture si galee kanaafuu sheer naa godhaafi bira naa geessaa inshaallah. Hundi keessan Abiraatii miti obboleessin kiyyan jira ijoollee obboleessa kiyya beektuun jirti mataa isaa irra sheer naa godha. Ayyee sheer godhaafi barakallahu fiikum sheer godhaa. Haa dhufu sheer irra godha. Sheer naa godhaa arraan tana sheerii kana yoo xiqqaate hanga kuma shanii godhaa taaptaabiin keessan hin jiru mallattoo tiiktookii qabaattan gallakkisaa obboleeyyan. Galatooma. Ishi abbaan kenkee itti gaafatama charchiidhaati moo inni warra gartee maayikii qabatee lallabu san? Walumaa galatti amma cherchii dhuunfatti qabatee ji'aan meeqa kaffala seetanii birri Itoophiyaati listi amma
lafni cherchi kophaa kophaan jira beektanii. Mulu wangeelii ka jedhamu kun pheenxee keessatti adda baasanii san jeneraali jarri walii galtee gurmeessaniiti kafaltii irra kafalaniiti yoo manallee qabne akkasitti ijaaran. Abbaan kiyya samma waldaa mataa ofii dhuunfaa qaba. Namicha asirraa lallabu tokko yoon beektaanii ta'e gabii guutamaa. Eenyu jechuun beekama? Inni gubbarraan qaba, abbaan kiyya isa gubbarraan qaba. Waluma dagalee qaban jechuun cherchii jarri lamaanuu. Hundi isaaniitu abbaan kootis amma sadarkaa kamuuf geessa seetan ustaas wallaahi laazim waan na gaddisiisan eessatti kun kataa jiru fakkeenyaaf charchiin kun iddoon tajaajilaa kun eessa Finfinneedha? Magaalaa Shashamanneeti. Okay. Amma maqaatti jijjiiranii waliin taane mulu wangeela akka addunyaatti jedhanii itti moggaasanii jiran. Akkas warri as jala jiru hin beeka. Shashamannee ganda duwwaa tokko naannoo Nookii gubbarraa Jamaayikoota dugda duubaan akkas warri as jala jiru ka beeku hin beeka tolchee beeka. Akkas abbaan kiyyaama sadarkaa nabiyyii ofiin jedhu irra ga'ee jira jechuudha. Ana gara dhugaa islaamummaa kana fidu waa baay'ee barattanii taaptaap godhaa sheer godhaa akkas obboleessa keessan matame isaa isumaa naa fida. Inshallah hiye gaafii keenyatti fuun sheer godhaa fi nama hundarratti sheer nu godha barakallahu fiik. Eshi jalqaba irratti akka gartee amantii kana dhugaa kana hordoftu hasi godhe haalaan nu himte kana inni lammaffaa ammoo wanti kitaaba irraa yookaan gartee macaafa qulqulluu irraa gaafisitti ta'e ka isaan ammoo akka biraatiin ibsan fa'a ka isaan barreeffatanii barruu biraa dhaamsa dabarsan maaltu jira icciitiin jirtu jira kana ibsuu barbaadu kanam diraa icciitii guddaa jira kan abbaa kootis haadha kootis gaafadha haadha koo irraa illee ka'e haati tiyya dhalattu wallaggaati abbaa kootu namni akka amantaa kanatti sirri cimu taasise haadha kooti asii miti asiin si kenna yoo jedhan hamtuudha gaafii gaafadha galaati Ibroos lakkoofsa 7 yoo irraanfachuu baadheef Ibroos lakkoofsa 7 natti fakkaate Yesuus Kiristoos imimmaan guddaadha imimmaan jissee abbaa ofii kadhataa jira galee bakka san dubbisee jala qabee Yesuus Kiristoos abbaan inni kadhatu kamiin jedheen kusiifin galu ilaalcha islaamtotaa qabattee oolte ijoollee islaamaa waliin oolte naan jedhan zim hin callise amallee Yohaannisii tokko illee dhaqaa ilaala sagaleen jalqaba ture sagalichi waaqa bira ture waan inni sagalee ture jedha sagaleen jalqaba ture sun eenyu waan inni bira ture sun eenyu deebee sagalichi waaqa ture sun eenyu waan lama hin gaafadha hin argadhu isa lammaffaati Yesuus Kiristoos yeroo fannifamu abbaanuu atta ta'e maaliif faana fannifamne akkamitti waan du'a ofirraa dhooguu dadhabee du'a waan yoo du'a ofirraa dhooguu dadhabee du'e dadhabbina isaati lammaffaa dammoo namni fannotti du'e abaaramaadha jenne akkamitti Yesuus Kiristoos fanno irra du'e abaaramaa miti namni kun abaaramaan ta'uure hin argadhu deebii hin jiru Maariyaamiin eenyuti uume Yesuus Kiristoosiiti moo abbatu uume Yesuus Kiristoosiitti uume yoo ta'e Yesuus Kiristoosii uumee ka'ee Yesuus Kiristoos Maariyaamiin uumee ka'e akkami Maariyaamiin irraa argama yaadaa waaqa jenne waan deebi'ee akkami foon namaa uffatee nama keessa garaa namaa keessaa buufama amma pheenxee yoo ilaaltan Maariyaamitti illee namantan Maariyaami keessa erga dhalate ta'e akkamitti Maariyaamiin deebi'ee namni kun akkamitti waaqa ta'a hin gaafadhe hin arganne uma tokko kanallee ittuma dhiisee zim jedhe guyyaa kaan lidatii Yesuus Kiristoos jedhanii ayyaana Yesuus Kiristoos bara dhaloota isaa jedhanii kabajjan jira. Hin taa'e Yesuus Kiristoos kun kaalba'ee fincaanee sukkuumnee guddifneen uuf waaqa jedhanii lallaban. Naa liqinfamuu dide ustaaz wallaahi lazim naa liqinfamuu dide. Bakka hin dadhabina jibbisiise beektanii iddee akkamitti namni sukkuumamee namni bobbaa ba'u namni qaamni saalaa isaa dhaqna qabamee jiru namni qaamni saalaa isaa guutuun irratti uumamee jiru akkamitti naaf waaqa ta'e itti amana obboleessa kiyyatti amana akka obboleessa kiyyaa natti fakkaate beektanii daa'ima sukkuumne yeroo guyyaa dhaloota Kiristoosii kabajjan birri agana qabataa koottaa sababbiin isaa dhaloota gooftaa keenya Yesuus Kiristoosii itti waan erga dhalata ta'e erga sukkuumama ta'e
erga harma hodhatan wanna an guutuu wajjatee jira Yesuus Kiristoos guutuu wanni inni wajjane tokko hin jiru gaafa tokko galee waan irratti uumame isinitti hima galee gaafadha Yesuus Kiristoos qaama saalaa guutuu qaba hin qaba ayyee kittaanate kittaanate akkuma ilma dhiiraa kana dubartii yoo arge fedhii qabaachuu dhabuu isaa beektanii jedheen iddee waaqaan akkana jettaa inni qaxaqqatan garuu ittuma cabsee gaafadhe guyyaa biraallee maal jedheen seetan Yesuus Kiristoos qaama saalaa erga ofirraa qabaate fedhii qabaachuu isaa yoo abbaan jetta sun beeka malee way isin beektanii jedheen hin beekne akkuma qabadhu qabatee fincaana eeyyee akka eessaa waaqa ta'e siin galle ijoollee islaamaa waliin oolta kanaaf si cufaaraa naan jedhan intumama yeroo baay'ee tumame osoo akkasi jirru hin gaafadhe irraa dhabe guyyaa kaanii abbaa kootii faadha kooti irraa dhabnaan paasterii mabbayee gaafadhe paasterii bayee gaafadhe yenna Yesuus Kiristoos waaqa eeyye waaqa waan dhibiraa jira hin jira inni kam abbaadha anaafsi abbaa uume moo Yesuusitti uume anaafsi iddee gaafii akkamina gaafattaati abbaa keetii faadha akkasii irraa baatee lakki gaafii si gaafachuuf si gaafadhe maal taatee jedheen Yesuus Kiristoositti uume naan jedhe ayye Yesuus Kiristoos erga nu uume ta'e Yesuus Kiristoos eenyutu uume Yesuus Kiristoos ufumaa ufuumee ka'ee deebeet amma yoo laaltanii jiraatan guyyaa fannifamu nama fannifame jedhan guyyaa garfamu nama garfame jedhan guyyaa waraannamu nama waraanname jedhan guyyaa awwaalamu nama awwaalame jedhan waan awwaalame ergan jiraanne waan fannifame ergan jiraanne Yesuus Kiristoos eessan nu awwaalame bakki inni nu awwaalame jira hin jiru waan irra fakkeenya Yesuus Kiristoos doonii irra dirgim jedhee rafee jira gixxim godhee san nyaatee jira dhugee jira fageenya biraa ayyaana dheengadda kabaja irraa ilaaluu dandeettan guutuu viidiyoo isaa Yesuus Kiristoos akkuma jedhan san yoo isaaniif garafame yeroo intaloon rifeensa qullaa shaashii adii fiddee bishaan obaasuuf taatu inni bishaan dhuguuf afaan banee itti fiigu dhaanii irraa kuffisan waan du'a ofirraa dhooguu dadhabee Yahudaan mataa qulfii akkasitti ajjeefti waaqa inni waaqa ergata dabarsee akkamitti du'aaf of laatere hin jiru kana hunda gaafadhee irraa dhabee kitaaba islaamaa dubbisu afaan oromoo dubbisu eegala hunda isaa wal bira qabe ka'umsi amantaa san keessa ceemphoon natti uume isa kanaa jechuudha na gaafadha tolchaa gaafii osoo fi gartee haala amman tana garte kana wanti ati sababa sii ta'e egaa dura maatumarraa eegaleeti amantaa islaamaa duraan akkamitti hubachuu turte osoo gartee kana hunda arkin dura haalli itti si barsiifamaa ture fakkeenyaaf yoo ilaaltee fudhattee jiraate amantaa islaamaa tan akka biyyootuma addunyaa kanarratti yoo ilaaltee jiraatte amantaa islaamaa tun amantaa akka gartee rabbaashii amantaa akka waan addaa tokko ta'eetiiti saayikoloojii namaa kanarratti maayindiseetii namaa kanarra fe'amaa ture so akkamitti hubachuu turte ati akkamiin ilaaluu turte amantaa islaamaa ani yeroo jalqaba laal tokkoffaa akka seexanaati ilaala tokkoffaa amantaa islaamaa akka seexanaati ilaala lammaffaa amantaa islaamaa nama gooranii waan amantaa nama qabsiisan akkasiin baratama yoo laaltanii jirta ijoollee warra kiristaanaa obboleeyyan koo wanna takka wallaahi laazim ilmi islaamaa tokkon sobaan sobu ilma islaamaati dhugaa isinitti hima sa'aatii kanatti dirgim jedhee wallaahi rabbi na ajisu qaali takkatti sobeen du'a addunyaa kanarra rabbitu islaama na godhate islaama keessa sobni akka wanti akka sobaa haraamni hin jiru gadi qabee isinitti himan dhugaa jirturra ijoolleen kiristaanaa jala jiraatan yoo ta'e haa qabatanii fiilmii tokko bananii fiilmii jihaadaa tokko banan yeroo baay'ee ittiin nama sodaachisuuf fiilmii sanitti mul'isan amantaan islaamaa amantaa nama gadi amantaa kaleessa dhufte amantaa humnaan nama amansiisan amantaa nama gooranii amantaa nama ajjeesanii jedhanii akkasi qabanii akkasi fudhadhee amantaa islaamaa akkasitti ilaala amantaa islaamaa nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam rahmanni rabbi isaanirraa jiraatu isatti nama du'etti amananii jiran rabbi waan jedhu kanaan kaasan akkasiin barsiisan nabi Muhammad ijoolleen kiristaana kana yeroo baay'ee wanti nabi Muhammad irratti duulaniif sababa san mana barsiifamna waan ta'eef nama du'etti amananii
nabi Muhammaditti amananii kanaafuu amantaan islaamaa keessatti hin fayyitullee humnaan nama amansiisanillee seexanatti isaa waliin jiraataa nama goorraanii akkasiin qaban amantaa islaamaa wannuma akka amantaa islaamaa dacheerraa jibbuun qabu yeroo kiristaana keessa ture wallaahi laziim wannuma akka islaam keessattuu sheekolee na bira luftuu fi darasoota akkuma isaan jibbuun nama hin jibbu wallaahi laziim akkuma isaan jibbuun jechuun maalii fi gorsi nuu kennamuuf akkaataa barnoota islaamummaa irra barannu isa waan ta'eef jibbisa islaamummaa irra baratan dhugaa isinitti hima tolchee akka gaariitti akka afaaniin asirra haasamu kanaa miti barnoonni ijoollee kiristaanaatiif kennamu islaamni namatti amana jedhanii kennamaaf nama akkamii nama du'etti amana jedhanii akkasi nuu kennama kanaaf amantaa islaamaa kamaan amantaa kam irraayyuu hin jibbaa jechuun yeroo amantaa san keessatti